ulfinni Yesuusiif haa ta'u. Shakaayina ameen. Mee shakaayina jedha. Halleluuyaa. Shakaayina jechuun tarii hiikasaa warra hin beeknee fi iddoo ulfinni Waaqayyoo qabatamaatti mul'atu jechuudha. Jecha afaan Israa'el yookiis jecha afaan Ibrootaati. Baraka kumoofaa keessaa Waaqayyoo gaarota Siinaa mana qulqullummaa iddoo adda addaatti mul'ateera. Baraka ku haaraa keessatti immoo Yohaannis 17:10 irratti isin ulfina kootii jedhe Yesuus. Ulfinni nuyi ulfina Yesuusi. Ameen. Ulfinni Yesuus nu mul'ata waan ta'eef shakaayinaan nu keessa jira. Ameen. Mee ililleef galata fidaa Waaqayyoof. Mee keen farsaa tarreessaa maqaa kee dhaheen kakaasaa. Sila farfadhe sinkufu gerareni modesa Yesus ya baduga ko sitanafte nagako Tinni goli natti kasi yemuttinno bobbolese sitarka heballese Bita birga ko ilale Badus walale Yemmo gogan kona gubiya doni biyanne na hube alaga free najibe Sitanafte nagako shirkantin badabaka Galatomi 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 Sita sulubun jirade kabajomi kabajomi galatomi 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 Sita sulubun jirade kabajomi kabajomi Jesus go go si abba barabara si tu no
Saade ol kakas Saade wali goota tasaafar seera faras Maali wajjaje goota shanaa hiigan